Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kun sagantaa tibbanaati. Akkam jirtu nagaa keessanii mee share godhaa dura share subscribe comment wanni isin daganne haga ammaatti baay'ee namni baay'een view qofa godhee deema. Parsantii 80 jechuudha. Ni ilaala malee subscribe hin godhu jechuudha. Kanaaf mee warri ilaaltan hunduu wanni baasni isin baaftan tokko hin jiru waan ta'eef subscribe godhaa. Walumaa galatti kallattii gara yeroo isin ittiin dheeressu gara waan dhufee ittiin deema. Haadha kanarratti dubbachuu barbaannu waa'ee Mansuur Jamaal irratti dubbadha. Jidduu kana viidiyoo irratti baay'ee namni baay'een react godhu viidiyoo lama gallakkiseera Mansuurii. Viidiyoon tokko viidiyoo yeroo ayyaana cuuphaati. Viidiyoon inni lammaffaan immoo viidiyoo namicha tiktokera biyya Spain ka Itoophiyaa seenaa irratti viidiyoo lachuu isin daawwachiisaa. Mee jalqaba irratti viidiyoo yeroo ayyaana cuuphaa haa daawwannu ኦልማን በእውነት በጣም በሚገርም ሁኔታ ይሄ አሁን ወሎ ሰፈር ያለ አደባባይ እንደዚህ በዚህ በቤተ ክርስቲያኒቷ ባንዲራ ደምቆ ጁምዓ ደግሞ ተሰግዶ እንዴት ደስ ይላል። ሎክ ማ ብራዘር አዲስ አበባ በዚህ ሰዓት ይሄን መስላለች፣ አሸብርቃለች ይላል። ዋው በጣም ደስ ኦኬ ቪዲዮ isa kana viidiyoo kanarratti namoonni adda addaa yaada adda addaa kennu jechuudha. Ani akka nama tokkootti nama Mansuurin dinqisiifatuu fi nama Mansuurin jaalatu keessa tokko. Garuu mee namoonni maal jedhanii Mansuur maaliif waan kana godhe yoo jennu namoonni yaada adda addaa kaasan jechuudha. Yaadni inni jalqabaa Mansuur uf duratti pirezidaantii biyyattii waan ta'uu fi biyyattii namoota biyya kanaa hunda ija tokkoon ilaalee namoonni hundu akka filataniif waan kana godhaa jira. Filannoo keessatti dorgomee darbuudhaaf waan kana taasisaa jira jedha inni tokko. Inni biraa immoo Mansuur tiktokera Itoophiyaa waan ta'eef sabaaf sablammiin hunduu like share akka gootee like sharein isaa viewin isaa ammallee dachaan akka dabaluuf waan kana godhaa jira jedha. Inni sadaffaan immoo Mansuur abbaa qabeenyaa waan ta'eef qabeenyi isaa baay'een immoo Finfinnee keessa waan jiruuf inni illee immoo waan Finfinnee keessa jiruu fi rakkoo nageenyaatiin waan sodaatuuf Mansuurin akka inni Oromoo qofa deeggara akka hin jenneef inni waa hunduma deeggaraa nama hunda jaalataa akka jedhanii fi akka isarratti rakkoon nageenyaa hin geenyeef waan kana hojjetee jedha. Allahu a'lam. Nuti immoo kana sibira hin jirru waan ta'eef waan Mansuur godheef Mansuur himatu beekaa jechuudha. Garuu yaadni jiru akka yaada tokkootti yaada kana waan godheef immoo Mansuur himatu beeka. Namni kakaasaa jiru immoo isa kana. Komii baay'eetu immoo ka'a. Kana gochuu hin qabu Mansuur. Anillee akka nama tokkootti yoo duraan Mansuur hin jaaladhe yoo duraan Mansuur hin deeggarellee har'atti kana gochuu hin qabu jechuudha. Maaliif Oromoon alaabaa san jalatti miidhamee jira. Alaabaa lumuxii jalatti Oromoon miidhamee jira. Musliimni miidhamee jira. Kanaaf Oromoon alaabaa lumuxii san ijaan arguun barbaada. Guyyaa ayyaana cuuphaa Oromiyaa keessatti yoo deemte alaabaa san tokkocha illee agartu. Bakka tokkochatti alaabaan sun hin baane Oromiyaa keessatti. Iddoo tokkotti. Garuu alaabaa san Mansuur promootu godhee. Kanaaf akka nama tokkotti Mansuur osoo san gochuu baatee gaariidha. Gaarii ture. Yoo pirezidaantummaaf akka jedhamullee filamuu barbaade Oromoon yoo fila isa gaafata. Waan biraaf hin barbaadu. Oromoon jaalatee Oromoon itti amanee isa file taanan Oromoon bulchaan isa gaa waan ta'eef waan san osoo gochuu baatee akka nama tokkotti natti tola. Mee viidiyoo lammaffaa immoo sin dhageessisa. Don't worry, I'm actually, you know, the other day I was checking the Google and I saw that Okay, viidiyoo naappii wajjin dabarseedha. Ani waa'ee namicha kana naan gadhu waa'ee naappii kanaa jechuudha. Namni akka waan pirezidaantiin wayii dhufeetti naappiin tiktokera waan nama addaatii miti illee jechuudha.
yookaan nama beekumsaan yookaan saayintistii wayiitii miti illee jechuudha. Yookaan pirezidaantii biyya wayiitii illee miti jechuudha. Asitti Mansuur maal godhee gaabii itti uwwisee hammana bakka yoo duraan callifneera nu martu maybii kaalcharii yookaan aadaa Oromoo kanaa promoot gochuudhaaf waan jedhuudhaaf garuu hammana daangatti ol baasuun hin barbaachisu. Maali tiktokariidha bakka ijoolleen Oromoolee tiktokaroonni baay'een ni jiru jechuudha. Hamma isa akkasitti gaafnana abbaa abdii fa'aa yaamne raachee fa'aa yaamne ijoollee baay'eetu jira bakka. Maali yoo kennallee akkas taate kennallee afnee biyya beeksisuu hoteela beeksifachuu of beeksifachuu beekamtii argachuu ta'uun ni danda'ama jechuudha. Namichi kun baay'ee waan fokkuudha kan inni dalagaa ture jechuudha. Ati osilitti hime hamma Itoophiyaa keessa deemee egaa hamma nama kennaa jechuudha. Hamma nama kennaa saayikooloojii nama kennaa erga bareen booda bar paantiidhaan baafatee paantiidhaan viidiyoo dalaguu jalqabe jechuudha. Kun sheemidha. Ati aadaa kee odoo sharaf sona kee odoo irraan sharafne akkasitti promoot godhachuu qabda malee akka hin taanetti aadaa kee caccabsitee sona kee caccabsitee promoot gochuun gaarii miti. Sadarkaa gaabii alaabaa abbaa gadaa qaburra kaa'ullee namaa ga'ee miti. Kanaaf ani ammas baay'ee kanarraa waan baay'eellee dubbachuu hin barbaadu. Kanumaan xumuraa galatoomaa ulfaadhaa share subscribe like godhaa.